Duraan dursee televizyoona gaaddisa dhugaa fi sagalee bilisummaa Oromoo waliin gaaffii deebii kana taasisuudhaaf argamuu keessaniif guyyaa seenaa qabeessa kanatti hedduu galatoomaan isiniin jedha. Mee har'aa mariin araaraa jila adda bilisummaa Oromooti fi jila mootummaa Itoophiyaa gidduutti taasifamee jira. Kanarraa maal nuun jettan? Haasaan jila mootummaa Itoophiyaatii fi jila adda bilisummaa Oromoo namma ta'e kun marraa lammaffaadha. Ka duraanii Dr. Abiy wajjin gaafa Asmaraa dhufe sana ta'e qabxiilee hedduu walitti kakaafne gaafasisii. Inni kun isaanis of keessatti bilcheessanii nutis of keessatti bilcheessinee amma marraa lammaffaa wal arginee har'aa jilla isaanii keessaa obbo Lammaa Magarsaa yookaan Dr. Lammaa Magarsaa, Dr. Warqinaa Gabayyoo karaa isaanii, karaa keenya anaa Daawud Ibsaa, Jaaltolee Adabaa, Jaal Ibsaa Nagahoo, Jaalatoomsaa Kuumsaa akkasumas immoo Jaallee Gammachuu Ayyaanaa kun argamneerra. Isa kana bal'inaan fuunee waan haasa'amu qabu qabxii hedduu haasofne irraa qabxii kana keessaati. Irra guddaan tokkoffaa lolaatu labsamee waggaa 27 lolli deemaa bahee lolli kun amma as dhiyoottuu deemaa ture. Lolli kun guyyaa har'arraa jalqabee akka dhaabbatu foormaalii yookaan bifa sirna qabu tokkoon adda bilisummaa Oromoo gidduu fi mootummaa Itoophiyaa gidduu lolli dhumatee dhaabbateera jechuudha. Kana keessatti adda bilisummaa Oromoos biyya seenee nagaadhaan otoo gufuun tokko hin jiraatiin sochii poolitikaa ittamanee uummata Oromoo keessatti socho'ee hojjetuudhaa fi firii ta'uusaa fi kanarrattis danqaan tokkollee karaa mootummaa akka hin jiraanne kanas haasofnee walii fudhannee irratti walii galleerra. Ka sadaffaa koree tokko dhaabnee koree ni dhaabna dhiyootti kana waadaa walii seennee irratti walii galleerra. Koreen kun dhimmoota fardii ta'anii yeroo fudhannee irratti waliin hojjennu qabxiilee hedduu kammooyyuu qormaataa fi akkasumas waliin irratti qo'achuu barbaachisu waan teeknikal tata'anii kana hunda bal'inaan qabxii hedduu irratti waliin hojjetuuf koreen kun akka dhaabbatu waltaaniirra. Kanarra dhaabbatame jilli adda bilisummaa Oromoo kan waajjira adda bilisummaa Oromoo banuu as dhiyootti gara biyyaatti ni ergina. Nutis karaa isaaniis akkasuma karaa keenyas waraanni jiru akka ammarraa kaasee walitti dhukaasuu loluun dhaabbatu akka qabu ajaji ni darba, karaa keenya ni darba, karaa isaaniis ni darba jenneeti kanarratti waltaane. Kanarra dhaabbatee egaa miseensonni keenya qaama mootummaa kamiinuu adamsamuu hojii siyaasaa nagaadhaan naamusaan hojjetu irraati ugguramuun akka hin jiraanne kana miseensota keenyaa fi uummata keenya beeksisna. Maqaa adda bilisummaa Oromootiin walgahii kana godhattanii bakka akkasii walga'otanii alaabaa kana qabattanii jedhamuudhaan ari'atamuun dhumateera jechuudha. Akka walta'insa keenya kanatti kana Oromiyaa keessattii fi Itoophiyaa keessatti bakka kamittuu socho'u adda bilisummaa Oromoo fi miseensotni adda bilisummaa Oromoo mirga qabanii jechuudha. Akka walta'insa keenyatti kana fudhanneerra. Kabiraa qulqullummaadhaan garaa walii bannee kan haasofne dhimma Oromoo keessaati jechuudha. Inni kun akka mootummaa Itoophiyaatii fi akka waan itti tolchan ta'an akka Oromootti qobaatti addatti kan haasofnedha. Sunis tokko Oromiyaa keessattii fi dhaaboti Oromoo kamuu, paartiin Oromoo kamuu bifa kamiinuu isa kaan irratti duuluu akkasumas immoo ka kanaan dura mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti sirni kun waan inni uume irraa sanarraa maddee immoo rakkinoonni qabsoo keessatti nama wal dura dhaaban kun hundi isaaniitu akkaataatti xumuramanii safuun poolitikaa tokko
mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti jiraatu sirna ittiin kuni dhaabotii hunda keessatti bilisummaa Oromoos ta'e OPDOs ta'e dhaabotii kaanis ta'anii kana bakka hayyooti yookaan jaaroliin beektonni jiranitti safuun tokko kaa nu ugguruu fi rakkinoota kanaan duraa immoo fixannee mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo ititee akkaataatti nagaan jiraatee waliin waltumsamuu waan dhimma Oromoo keessatti fi Oromiyaa irratti waan sabaa irratti waan jaarmiyaan poolitikaa kamuu irratti wal dhabuu hin qabne dantaa Oromoo irratti isa kana waliin hojjechuuf irratti wal taane irraa isa kana gaafa galamu bal'inaan yeroo fudhatame irratti kaamaayitiin safuun poolitikaa yookaan poolitikaal code of conduct yookaan ethics kuni jiraatu akka qabu kana waan isaan arga seera mootummaan baasuu irratti dabalate jechuudha. Isa kana wal gidduutti fixanneerra jechuudha. Jaarmiyaan kamuu poolitikaatti amanuu gaggeessuu mirga qaba. Kun mirga isaati. Haa ta'uuti immoo waan wal gidduu wal dura nama dhaabaa ture kuni gufuunsaa karaarraa ka'uu qaba. Safuudhaanii fi seera beekamaa Oromoon beeku tokko keessatti socho'uu kana bal'inaan irratti haasofneerra jechuudha. Kana irratti walii galleerra walta'iinsa tokko irra geenyeerra jechuudha. Inni kaan egaa akkuma sila si hime dhimmoota komiteen xumuruu qabdutu jira. Inni kun gaafa biyya galluu komiteen kuni yookaan koreen kuni waloodhaan dhaabbattee dhimmoota adda addaa kan waliin xumuramu qabnu kammoo akka yaada walii galaa irratti wal taane kanadha. Kaan ka nageenya Oromiyaa keessaati jechuudha. Ka kaafne nageenya Oromiyaa keessaa kuni hunda keenyaaf yaachisaa akka ta'ee fi walitti bu'iinsi hedduun karaa adda addaatti Oromiyaa irratti qiyaafatee akka jiru kana ka kaafne irraa isa kanas waliin furmaatatti godhu. Oromoon ollaasaa wajjin akkaataatti jiraatu ni beeka. Safuu qaba. Ollaaleen keenyas kana hubatanii yoo waa walitti garaagarummaa yookaan wal gaafatan yoo jiraate bifa naamusa qabuu fi sirna qabu tokkoon akkaataatti gaafatanii fi nutis gaafannu tokko kana uummata keenya barsiisuu warra ollaa keenya illee barsiisuu kan jedhudha. Uummati Oromoo uummata kamirrattuu qiyaafatee hin jiru akka bilisummaa Oromoo beekutti uummata kamiifuu kabajaa guddaa qabnaa kana. Umrii qabsoo keenyaa waggaa 40-50 keessatti uummatoota hedduutiif agarsiisneerra. Waliinis qabsoo gooneerra. Haa ta'uuti as dhihoo kana ollaalee Oromoo fi Oromoo gidduu walitti bubu'iinsi babaayyatuun inni kuni ka Oromoonis hin barbaanne ka adda bilisummaa Oromoos hin barbaanne Oromoonii fi jaarmiyaaleen poolitikaa hundiyyuu kan hin barbaanneedha. Isa kana uummata kaaniifis hubachiisuudhaan Oromoo irraati akkatti loloonni hanqifaman tuttuqne irraa kana keessatti Oromoonii fi jaarmiyaaleen Oromoo dirqama isaanii ka irraa eegamu ni baatu. Kanas waliin irratti akka hojjennu haasofne irraa isa kana egaa walumaa gala yoo idileedhaan goolobne waan irratti kakaafne haasofne kun jechuudha. Yaada nuuf laattaniif maqaa dhaggeeffattoota sagalee bilisummaa Oromootiin akkasumas daawwattoota televizyoona Gaaddisa Dhugaatiin hedduu galatoomaan isiniin jedhaa fayyaa ta'a. Galatoomaa isiniis warri Gaaddisa Dhugaa fayyaa dhugaa galata guddaa qabdanii jechuudha. Fayyaa ta'a galatoomaa. Duraan dursee afeerraa televizyoona Gaaddisa Dhugaa akkasumas sagalee bilisummaa Oromoo simattanii argamuu keessaniif hedduu isin galateeffannaa. Naannoo waajjira hayyuu durii adda bilisummaa Oromootti argamtu baga nagaan dhuftanii jedha. Mee hunda duraa dhufaatii keessan kanaa fi waan amma ta'e kana maaltu ni dhagahame dursa? Duraan dursa isa jalqabaaf miidiyaa keessan irratti na affeeruu keessaniif galatoomaan isiniin jedha. Akkasumas immoo guyyaa akkasii kanaan nu gahu isaatiinis baga gammaddan baga gammanne isiniin jechuu barbaada. Egaa as asmaraa dhufnee marii hoggantoota adda bilisummaa Oromoo waliin obbo Daawud Ibsaa fi warra isaan waliin jiran waliin kan marii gaggeessuudhaaf kan dhufne. Marii kanas amma gaggeessinee xumurree jirra yommuu jennu waan bu'uuraa irratti walii gallee jirra. Kun egaa
kana hunde ogonu tokofa nus qabsaawta oromo kana kabajnet bakkasanjiranitti ulfina saniif qabnuuf jenneti biyya baane sanbarbaachas dufne lamafa isaanis kana hubatani barani kabaje guddaadhaan nu simatani qalbii gaarii fi lappee qulqulluuf guutuudhaan waliin marihanne waan ta'eef irra deebi'ee obbo Daawud Ibsaa fi garee isaanii guddaa galateeffachuun barbaada. Egaa wanti siyaasa Oromoo waan gabaabaatti haasahamee kan dhumu miti, waan bal'aa, waan hedduu of keessaa qaba. Haa ta'uuti garuu qabsoon saba kanatti nafne, haa ta'uuti immoo garuu sababa garaagaraan qabsoon saba Oromoo gufatee, qabsoon saba Oromoo gamaaf gamana ilaaleeti. Wareegamuun, aarsaa ta'uun, gatii kaffaluun hin hafne garuu immoo gamaaf gamana faca'uu isaatiin immoo waa baay'eedhaaf nu saaxilee jira hanga har'aatti. Kana seenaa haa goonu. Siyaasni Oromoof Oromoo gidduutti miti. Akkuma biyyaatti akka Itoophiyaattu nama balleessuun summii ta'ee nama nyaachuun dhaabbachuutu irra jiraata. Kun seenaa ta'ee hafuutu irra jiraata. Kun immoo kan inni seenaa ta'uu danda'u boora itoo hin ta'in har'a yeroo nuyi jirrutti yeroo nuyi hojjechuu dandeenyutti jennee ammamuu garaagarummaa haa qabaannu hamma saba Oromoodhaaf hojjennetti waan baay'ee waliin hojjechuu akka dandeenyu waan amannuuf dhimma kanarratti qalbiidhaan yeroo fudhannee waliin marihanne waan gurguddaa irratti walii gallee jirra. Wantoota nu hafan immoo deemsa keessatti hojii waliin hojjennu keessatti ilaallee roga rogaan karaa qabsiisaa akka deemnu abdii waan qabnuuf sanarratti walii gallee jirra. Kanaaf walii galtee keenya keessaa inni guddaan Adda Bilisummaa Oromoo biyya galee nagaan hojjechuu akka inni danda'u irratti walii gallee jirra. Kun dhaabbilee jarmeelee siyaasaa biyya sana keessatti socho'uudhaaf fedhii qabanii fi biyya alaa turaniif affeerraan akkuma taasifame sanaan alatti miti. Haa ta'uuti nuuf immoo akka biyyaatti yaaduun akka biyyaatti hojjechuun akkuma jirutti ta'e irra deddeebinee waa'ee siyaasa Oromoo ilaaluun gadi qabnee dhaabbanne waa'ee dhimma dhuunfaa keenyaa osoo hin ta'in waa'ee dhimma dhuunfaa keenyaan olitti waa'ee siyaasa Oromoo kaleessaa fi har'a waa'ee kaleessaa fi har'aa ilaallu immoo waa'ee egeree siyaasa Oromoo ilaaluun baay'ee murteessaadha har'a. Kanaaf walii galteedhaan karaa tarsiimaa ta'een qabsoo saba Oromoo cimsuu, qabsoo saba Oromoo aangessuu, sabni Oromoo biyya sana keessatti karaa isaa maluun, karaa itti fufiinsa qabuun akka inni gumaachuu danda'uu fi fayyadamuu danda'u taasisuun dirqama lammummaa ilmaan Oromoo hundarra jiru jenneeti kayyaan. Wanti hunda keenya wal nuun falmisiisne qabsaa'onni Oromoo kamiyyuu Oromoodhaaf badaa yaadu, hamaa yaadu jennee yaadu hundi keenyayyuu. Wanti xixiqqaan wal nu dhabsiisaa ture yoo jiraate karaa nu irra deemu, karaa nu irra fiffilanne galma sana gahuudhaaf yoo ta'e duwwaadha waan ta'eef amma wanti baay'ee karaa baay'eedha waan kaleessaarraa waa baay'ee barannee jirra. Waan kaleessaarraa waa baay'ee hubannee jirra. Ilma namaa tahee takkaa dogoggoruun takkaa balleessuun waama jiru. Lama balleessuun garuu doofummaadha, wallaalummaadha. Nuti saba kanaaf qabsaa'oo nutti nafne garuu immoo dheebuu saba kanaa hin guunne hundi keenyayyuu. Maaliif takkaa dogoggorre waan ta'eef ammaan booda karaa dogoggoraa kanarra deemuun nurra jiraata jennee iyyaan. Jaarmeeleen siyaasaa Oromoo dhugumaan saba Oromoodhaaf qabsoofna yoo taane warri nuyi walii gallee dhimma qabsoo saba Oromoo irratti walii gallee hanga hojjetanitti Oromoo tokkoomsuu hin dandeenye. Hanga Oromoon biyya sana keessatti hin tokkoominitti tokko hin tahinitti immoo faayidaan saba Oromoo biyya sana keessatti eegamuu hin danda'amu hangamuu yoo hawwine. Kun nu galee hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef kanarratti qalbii gaariidhaan har'a walii gallee jirra. Hundi keenya immoo sanarratti gammannee jirra. Ammaan booda
warra haqa qabu warra dhugaadhaaf hojjennu waan taaneef rabbis nu wajji waan jiruuf ammaan booda ija hamtuudhaan wallaalla jenneeyyaan kanumaan haa dhaabbatu haa gahu jennee yaadaa jirra waan ta'eef barri kun gadaan kun gadaan gadaa oromoo oromoon laphee tokkoon sammuu tokkoon qalbii tokkoon walii galee saba oromoodhaaf itti hojjechuu danda'u jenneet ilaalla. Dhuguma guyyaan kunis yeroon kunis yeroo seena qabeessa qabsoo saba oromoo keessatti jenneet ilaalla. Kanaaf qalbii gaariidhaan waan gaariidhaan waliin mari'anne waan ta'eef hojii keenya gara fuula duraafis bu'uura gaarii keenya irra jennee abdanna. Egaa akkuma isin har'a waajjira kana keessa teessanii gamatti nu waraanaa turtan nus gama teenyee si waraanaa turre dhiyeenyatti immoo Finfinnee fi Oromiyaa irratti wal agarreetti wal waraanuu nafee waliin hojjenna jennee abdanna. Kanas akka inni nuu milkaa'u abdii guddaa qabna. Kana kennaa nama kamiin kan finnu miti qabsoo keenyaaf qabsoo keenyaan walii galee waliin hojjechuun waltaanee waliin hojjechuun saba keenyaaf hojjechuun dirqama nurra jiru waan ta'eef kanammoo hin goona jennee abdanna. Hanga ammaatti waan godhaa dhufne kanarratti waan ta'aa ture irratti hundi keenya gammachuu guddaa qabna. Yaada nuuf laattaniif maqaa daawwattoota gaaddisa dhugaa akkasumas sagalee bilisummaa Oromoo irra caqasaniin hedduu galatoomaa fayyaataa horaa bulaan isiniin jedha. Fayyaataa ulfaadhaa gadaan gadaan hunduma keenyaati jabaadhaa isinillee. Fayyaataa galatoomaa isinillee fayyaataa horaa bulaan.